Guyyaa har'aas odeeffannoo sharafa maallaqaa karaa gabaa gurraachaa akkasumas karaa baankiitiin qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Kanneen akka Kaanaadaa doolaaraa, Yuuroo, Ameerikaa doolaaraa, Paawundi sterlingii, Awustiraaliyaa doolaaraa, Saawudii riyaala, Bahareen diinaaraa, Oomaan riyaala, Joordaan diinaara, Israa'el sheqel, Kaatar riyaal, Indii haruuppii kanneen kana fakkaatan qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Nagaan Waaqayyoon hunduma keessaniif haa baay'atu. Kabajamoo jaallatamoo hordoftoota chaanaalii kana baga nagaadhaan gara chaanaalii kanaatti dhuftanii obboloonni chaanaalii kanaaf haaraa taatan chaanaaliin kun kan keessan odeeffannoo sharafa maallaqaa yeroo yerootti irraa argattu sabiskiraayib gochuudhaan maatiinaaf ta'a. Maatiinaaf taatanii kallattii hundumaan na jajjabeessaa kan jirtan guddaa galatoomaan isiniin jedha. Guyyaan har'aa Janawaarii 25 bara 2026 akka lakkoofsa faranjootattidha. Guyyaa har'aa sharafni maallaqaa hin dabale moo hin qannase moo kan jedhu waliin ilaalla. Otoo odeeffannoo sharafa maallaqaatti hin darbiin dura gaaffii muraasa tokko hin deebisna walumaanii. Fiin tokkoffaarratti obboleettiin tokko na gaafatte eebbifami qaalii koo har'aati Ameerikaa doolaara 190 jettee ani immoo ergan dhaggeeffadhee ka'ee gaafadheeni 181 naan jedhe. Akkamidha naaf ibse obboleettiin jettee gaaffii kana na gaafatte. Eeyyeeni kallattiidhaan isiniif dabarsaa jira. ethioblakmarket.com irraan isiniif dabarsaa jira weebsaayitii irraa kallattiidhaan jechuudha. Daldalaan immoo ammatti isiniif sharafu anuu hin beekuun isiniin jedha obbolaa kiyya. Amma fakkeenyaa fi obboleettiin tokkos akkas jette ani 178 naaf erge doolaara maaloo jettee obboleettiin naa barreessite. Daldalaan iyyuu daldalaatti garaagalidha obbolaa kiyya argitanii obboleettiin isheen tokko 181 naan jedhee jettee obboleettiin tokko immoo 178 naan jedhee jette. Kunoo asirratti isiniif galuu qaba. Daldaalonni iyyuu walqixxee isiniif jijjiiraan jiran. Kanaaf iyyuu maallaqa keessanii giddu galeessa gootanii ergachuu qabdu. Akka nan irraa dabarsuun nan ergadha yoo jettan amma fakkeenyaaf daldalaan isiniif maallaqa isiniif jijjiiru suni bu'aa irraa argachuudhaaf hojjeta. Innis irraa buufachuu qaba waan ta'eef baay'ee immoo gadi yoo isin jalaa buuse lakki jettanii diddanii maallaqa keessan sirreessifattanii ergachuu danda'uu qabduun isiniin jedha obbolaa kiyya. Isiniif galeera jedheetanii yaada gaaffiin inni itti aanu immoo maaloo kan oomaan karaa baankii fidime jettee obboleettiin na gaafatte. Oomaanii karaa baankii ammaa fi baankii weebsaayitii isaarratti gallakkisee ifa godheen jiru. Gara fuulduraatti yoonni ifa godhe nan dhiyeessan isiniin jedha obbolaa kiyya. Gaaffiin keessan isiniif deebi'eera jedheetanii yaada gamanumaanii gara odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatti wal wajjinaa dabarru. Tokkoffaarratti kan argannu Kaanaadaadha. Kaanaadaa doolaarri tokko 138 tuqaa saantiba 98 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Kaanaadaa doolaara tokko 108 tuqaa saantiba 81 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Kaanaadaa doolaara tokko 107 tuqaa saantiba 57 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu yuuroodha. Yuuroon tokko 225 tuqaa saantiba 38 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankii yuuroo tokko 180 tuqaa saantiba 01 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa yuuroo tokko 176 tuqaa saantiba 50 sharafaa ooleetiin jira. Itti aanu Awustiraaliyaadha. Awustiraaliyaa doolaarri tokko 131 tuqaa saantiba 40 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankii daldala Itoophiyaa Awustiraaliyaa doolaarri tokko 98 tuqaa saantiba 73 sharafamaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Ameerikaadha. Ameerikaa doolaarri tokko 190 tuqaa saantiba 55 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Ameerikaa doolaara tokko 152 tuqaa saantiba 06 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Ameerikaa doolaara tokko 151
tuqaa saantiba 60 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu paawundi sterliinidha. Paawundi sterliin tokko 259 tuqaa saantiba 41 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin paawundi sterliin tokko 205 tuqaa saantiba 93 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa paawundi sterliin tokko 198 tuqaa saantiba 38 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Dubaayidha. Dubaay diraamni tokko 51 tuqaa saantiba 87 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Dubaay diraamii tokko 43 tuqaa saantiba 97 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Dubaay diraamii tokko 41 tuqaa saantiba 21 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Saawudiidha. Saawudii riyaalli tokko 50 tuqaa saantiba 82 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Saawudii riyaala tokko 43 tuqaa saantiba 03 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Saawudii riyaala tokko 40 tuqaa saantiba 40 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Bahaareenidha. Bahaareen diinaarri tokko 507 tuqaa saantiba 34 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Oomaanidha. Oomaan riyaalli tokko 495 tuqaa saantiba 78 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Joordaanidha. Joordaan diinaarri tokko 268 tuqaa saantiba 74 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Israa'elidha. Israa'el sheqel tokko 60 tuqaa saantiba 77 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Kaataridha. Kaatar riyaalli tokko 50 tuqaa saantiba 80 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Indihaadha. Indihaa ruppiin tokko 2 tuqaa saantiba 07 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Kuweetidha. Kuweet diinaarri tokko 623 tuqaa saantiba 64 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankii daldala Itoophiyaa Kuweet diinaarri tokko 484 tuqaa saantiba 60 sharafamaa ooleetiin jira. Odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatiif qabadhee isiniif dhiyaadhe kana fakkaata. Yaadaa fi gaaffii qabdan koomentii irratti naaf barreessa. Obboloonni Beeruutii fi Joordaan jirtan Ameerikaa doolaaraan herreeggadhaan isiniin jedha obbolaa kiyya. Qophiin kun yoo isinitti tole laayikii godhaa, hiriyoottan keessaniif sheerii gochuun dagatiina. Haga xumura qophii kanaatti nu wajjin waan turtaniif guddaa galatoomaa. Haga qophii yookaan viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaa keessa tura.